ለተቸገሩና የመንግስት ድምፅ Yaa jamaa'a, har'a badhaasa addaa jira. Namni kamiyyuu irratti hirmaadhaa. Mucaa kana namni hin beekne hin jiru. Inni dawlaa Arabaati. Mucaan kun akbar min YouTuber dawla al-Arabi. Irra guddaadha, YouTubera beekamaa dawlaa Arabaa irratti tokkoffaadha. Dheengadda 21 miiliyoona ture, har'a 22 miiliyoona tuqaa meeqarra jira? 23.4 miiliyoona wayiirra jira. Inni Abuu Fallah jedhama. Inni Abuu Fallah jedhama. Guyyaa gaafa kaan YouTubera beekamaa inni YouTubera daragatu doolaara 1 miiliyoona, yaa jamaa, doolaara 1 miiliyoona miskiina Suuriyaatiif kenne. Miskiina Suuriyaatiif doolaara 1 miiliyoona kenne. Kaleessa gurbaanni Naasir Aanolee an akka mataa kiyyaatti otuu an YouTube kiyya guddifadhee YouTube irratti seenaa galmeessa jedhu Naasir Aanolee na dorgome, na dura bu'e, nan inaafe. Gurbaani dheengaddaa TikTok irratti live game taphataniini 5,000 injifatee gale. Inni injifatame sobboleessuma keenya injifatee gale. Injifatee galeetiyyi birrii 50,000, 25,000 warroota mana hidhaatii bahanii 25,000 gammoojjii Baaleetti kenninaan inaafe, nan inaafe. Khayrii irratti wal inaafuun numa jira. Laali, gurbaan Naasir Aanolee kuni seenaa inni galmeesse, Naasir Aanolee seenaa inni galmeesse laali. Anoo maal laata? Mucaan tokko naa barreesseetiyyi, Riyoo Shaafii, ati meeqa gumaachite jedhe, Tokkummaa Aggaaroo. Meeqa gumaachite ati hoo naan jedhe. Ayyaa jamaa, YouTube Riyoo Shaafii agartanu kuni kan subscribe godhe anaa, kan like tuqe anaa, kan ilaalcha itti baay'ise anaa. Ana moo isin? Isini keessani miti. Osoon maallaqa irraa maallaqa fudheetan dabarsee anis YouTube kan miskiinaati jedhee beeksisa baasee laxxafe, Naasir na dorgome, kan Naasirtu na dorgome. Ilma haati deesse. Agartanii beektuu seenaa akkanaa? YouTube irraa, TikTok irraa maallaqa argate dabarse. Mee kan Abuu Fallaatti deebina. Abuu Fallaan mee viidiyoo isaa waliin dhaggeeffanna mee. ابو فله يا كبير، يا اسطورة الاساطير، انا من محبينك وكل الاحترام والتقدير لانك في ظهر اللاجئين يا راعي الانسانية، احنا فخورين فيك يا فخر الامة الاسلامية. شوفوا نظرات الاطفال بتحكي ساعدونا. Dawlaa Kuweetiiti. Mee itti dabarfanna viidiyoo isaa. Dheengadda mucaa ijoollee miskiina warra keemaa keessa jiraatanu doolaara 1 miiliyoona kenne. Amma garuu inni doolaara 10 miiliyoona fudhatee jira YouTube irraa. Doolaara 10 miiliyoona jamma'ee jira. Mee viidiyoo isaa immoo sin laala. Mee ilaalaa, obboleewwan. ابو فله وفريقه قاعدين يجمعون يا جماعة. 10 مليون دولار. طبعا انا فخور جدا. الله يجازيكم ألف خير. الصراحه. خير. كيف تمسكون في هذا ب50 دقيقة يا جماعة جمعنا 53,000 دولار وتكلفنا بعلاج بإذن الله الواحد الأحد. Namni Abuu Fallaa hin beekne kana. Namni Abuu Fallaa hin beekne kana. Abuu Fallaa تدرون اللي قاعد ابكي. Abuu Fallaa nama YouTubeni isaa kan miskiinaati. شكرا لكم. Miskiinumaaf guddise. Xayyimmee gurbaa Aanoleetti dabarfanna kan Naasir Aanolee. ለተቸገሩና የመንግስት ድምፅ፣ መንግስት ለነሱ ድምፅ ማይሆንላቸው፣ የማንም እርዳታ የማይደርስላቸው ብዙ የኦሮሞ ህዝብ አሉ። በየቦታው የሚሰቃዩ፣ የሚንከራተቱ ማለት ነው። ስለዚህ የቻልኩትን አደርገዋለሁ። Waan danda'e saba kiyyaaf ufa foollee taanaan irraa hin hafu, waan danda'een nan godha. Galatoomaa, ulfaadhaa, ulfinni isin irra haa turu isiniin jedha. Bifa kanaanii miti live ka seenuu barbaadan, bifa gammachuuf kolfaatii ture. Amma Oromoo wanti isin namaa gootan, kabajaan isin namaa gootan, jaalalli isin namaa qabdan, ulfinni isin namaa gootan, dhugaa dubbatuuf imimmaan hin diqqaatan, dhiiga nama boochistan. An Tokkummaan garuu Naasir Aanolee kana akkanatti ilaaluun ture. Ni booha. Maallaqaa TikTok irraa argate, TikTok irraa dheengeda geemii taphatee injifate, miskiinaa kenne, isumaa imimmaan isaa duukaa buusaa. Inni akka Oromootti sadarkaa tokkoffaa argate qabateera amma. Waan social media irraa argate kennuu irratti. Inni ittaanu nuti yoo amma maal keessa jira yoo jenne. يما هلا كنت قاعد اصور، يما اجيب خبز، يما خلاص، يعني انا الوحيد بالبيت، يما انا مشهور، ما ينفع اروح اجيب خبز. لا تصرخيني يما، انا اسف والله والله والله، اروح الحين، انا اسف يما، والله انا اسف. يا جماعة، الله يجازيكم بألف خير خير خير. ب50 دقيقة يا جماعة جمعنا 53,000 دولار وتكلفنا بعلاج بإذن الله الواحد الأحد 409 ب50 دقيقة. اعذروني اللي قاعد ابكي، يعني صارت اشياء بالبث، يعني ما قدرت اتحمل، يعني شكرا لكم. የቻልኩትን አደርገዋለሁ waan danda'e saba kiyyaaf. Kichuu lafaa ol kaatu, qaxalee, bakka jirtutti rabbisii wajjin ha jiraatu. Gurbaa seenaa galmeessee, nagaan naa jiraadhaa. Viidiyoo kaanii walitti deebina. YouTube Riyooshaa fi guddiftanu xiqqeessitanu sumunii shilingii birrii 10 doolaara 100 1000 irraa argamu kiyyaa miti. Isinii gadhiiseen jira kiyya Riyoo Show. Kiyya Riyoo Show, Riyoo Shaaf irratti nan hojjedhaa, waan hin beeku achirratti hin dabarsa, maallaqa irraa argamu isin hin beeksisa, kan miskiinaati wajjin nyaanna, miskiinaa wajjin nagaan naa jiraadhaa. ለተቸገሩና የመንግስት ድምፅ፣ መንግስት ለነሱ ድምፅ ማይሆንላቸው፣ የማንም እርዳታ የማይደርስላቸው ብዙ الله يجازيكم بألف خير የኦሮሞ ህዝብ አሉ በየቦታው የሚሰቃዩ ب50 دقيقة يا جماعة جمعنا የሚንከራተቱ ማለት ነው። 53,000 دولار ስለዚህ وتكلفنا بعلاج بإذن الله الواحد الأحد 409 ب50 دقيقة. የቻልኩትን اعذروني اللي قاعد ابكي، አደርገዋለሁ waan صارت danda'e أشياء saba kiyyaaf. يعني ما قدرت اتحمل، يعني شكرا لكم. Ufa fuullee taanaan irraa hin hafu, waan danda'een nan godha. Galatoomaa, ulfaadhaa, ulfinni isin irraa haa turu isiniin jedha. Bifa kanaanii miti live ka seenuu barbaadan, bifa gammachuuf kolfaatiin ture. Amma Oromoo wanti isin namaa gootan, kabajaan isin namaa gootan, jaalalli isin namaa qabdan, ulfinni isin namaa gootan, dhugaa dubbatuuf imimmaan hin diqqaatan, dhiiga nama boochistan, tokkummaan keessan, jaalalli keessan jechaadha. Kanaaf galatoomaa, ulfaadhaa, galanni isinirraa haa tolu isinin jedha. Diinni diinuma, diinni diinummaa isaanii beeka. Tokkummaa kennan jaalatu. Rakkoon kenna isaaniif gammachuudha. Cabiitiin kenna isaaniif bilisummaadha. Walqixxummaan isaaniif gabrummaadha. Kana bareechisnee beekna.